Ati yeroo hundaa maalirraa barbaaddaa? Kan na duuba deemtee maal barbaaddeeti kan na hordoftu? Yeroo maraa na hordofta. Hinuman si argaa. Maalinni wanta ati barbaaddu? Rakkootu jira moo jedhee hudhee qabate kennaan jaalanneedhaan. Isheenis lakkii ani sin hordofne akka tasaa walitti dhufneeti malee maaloo na fuutaa jirta bara na gadhiisikaa jetteen innis morma ishee hudhee qabate. Eenyutu hordofi jedhee natti si erge kan na duuba deemtee na hordoftu kun rakkoo qabda moo ati jechuudhaan lakkii ani sin hordofne eenyutu nan ergine ani yaadaan karaa deema hiriyaa kiyya biran deema jedhee tanani malee si hordofeetii miti. Amiti hiriyaa kee bira deemta miti ana sobdaa ani koo sin arga yeroo mara yeroo ati na duuba deemtee na hordoftu rakkoon kee maalin lammata na hordoftee jennaan akkasiif dhumatu beeki. Ni hiriyaa koo biran deemaa jira as ka'ee tanan manni na jalaa badee haraa akkasi amanuu barbaaddaa na amanuunis dhiisuunis mirga keeti kanaafiyyuu isa ana nan galchuu jetteen nageenyi koo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii egaa har'ammoo diraamaa dheebuu jaalalaa isinii qabadhee dhufee jira viidiyoo kana laayik sabiskiraayib gochuudhaan yaada keessan akkasumallee koomentii jalatti barreessuun na wajjin ta'a isiniin jedha. Mee wantin ani sitti himu tokko kana booda na hordoftee wayindammoo si argee jennaan akka tasaa siif dhumattee jirti. Akka tasaa yoo al argine hoo jetteen akka tasaas yoo al argine siif dhumattee jirti. Jaalalleen obsii fi kennaanis kaa wal arganii obsiinis akkas jetteen kennaan gisee achi as deemu gammaddee kennaa har'ammoo baay'ee sirraa bareedee jira dhugaa. Baay'ee tokko sirraa bareede dhugaa moo galatoomikaa jetteen duriyyuu sirraa bareeda har'ammoo kan caalu sirraa bareede. Ani koo haalaati samuunii keessa jirtu yeroo yaadu baay'ee miidhamta jedhee tanan yaadeen ture galata rabbii har'a kunoo fayyaa kee taatee dhufte falmattee yoo dadhabde itti dhiistaa bara jaalalli tokko yoo dhabde yoo miidhamte inuma itti dhiista homaa gochuun hin danda'amu waan ta'eef jetteen dhugaa keeti wanti hundinuu yoo daangaa darbe hin ta'u likkumatti yoo ta'e malee dhugaa keeti yaa soogiddaa ofii jettu mi'aayii yoo diddemmoo dhagaadha jennee baasnee si gannaa jedhe mitiiree har'a fuula gammachuutti si argina baay'ee gammachuun natti dhaga'ame hoo galatoome ani taataa maal jedhure ishee nama keessaa ishee gammachuun namaa ishee gammachiisu tokko jedhee yaadure hin qoostaa kennaa qoosaa miti dhuguma siin jedhee bara obsii koo gisee akkasitti aartummoo akkamitti das nama jettaa jechuun deebiseef akkasii yeroo inni mufadhu sirriittuu nama gammachiisa jechuudha. Eegaa yeroo hunda si mufachiisa jechuu koo miti si mufachiisee obsii bareeddu san arguu naa wayyaa jechuun deebiste akkasii kennaa. Lanneenis yeroo hunda bakka inni deemetti iddoo inni deemetti kan isa hordoftu waan irraa barbaaddu qabdi nama wajjiniin walii galtee wanta isa irraa barbaadantu jira waan ta'eef isa jaalattee osoo hin ta'in wanta irraa barbaaddu isa wayindammoo wayin maallaqa ta'ee dookumentii ta'ee wanti irraa barbaaddu san amma argattutti isa hordofti. Jaalanneenis kan nama walii galtee isa wajjiniin akkas jetteen mucaan akka yaaddu miti inni namaaf hin qabamu hojii nam sii kenne kana akkam gootee lakkii ani hin dandeenye odoon ammasitti kennu nama biraatti kennee jiraadhee ona gaata xumuranii hojii kana natti deebisanii jiru jechuun lole namni isheen walii galtee kennaarraa wayii barbaada sun. Jaalanneenis akkas hanga hin danda'utti koo yaalan jira bara shaakalaan jira bara garuu qabamuu dide malee shaakaluu miti kanan barbaadu hojjattee xumurtee natti agarsiisuu kee bichaan barbaada malee shaakaluun mallaaf godha. Dhageessaa qarshiin ani sitti baasaa jiru baala miti bara qarshiidha kanaafuu hojjattee fiduu qabda. Maal har'a hoo wanta haaraam maal fiddee dhufte har'a akkanani isa hordofu narratti baree bara jetteen jaalanneenis innis kaa hin lole daddaftee hojii kana xumurtee fiduu qabda jechuudhaan. Tole nan yaala kaa hanga hin danda'e tokko nan yaala
Wanta hojjettu hundumaa of eeggannoodhaan hojjechuu qabda. Wanti takka uumame taanaan lubbuu keetirratti of eeggadhu. Ofii kee jecha hojjetta jechuun deebisee sodaachisee. Jaalanneenis tolee ishee qarshii na barbaachisa. Wanta ittiin socho'u homaa of harkaa hin qabu. Sirumaa qarshii na gaafattaa qarshiin guyyaan si kennu hin geenye. Hojii kee deemi na fuulduraa jechuun ari'e. Egaa kennaanis jaalallee duraanii waan dhabee jiru baay'ee miidhame jaalallee sana buusaatti tokkommoo dhufee akkana jedheen karaa irratti kennaa sin barbaada jechuudha. Maaliif na barbaadda? Dhiifama si gaafachuufani isa dheengadda walirratti buunee waan hamaa waan hin dubbadheef dhiifama sin jedha jedhee tanaan bakka xumurtee jirtaa deemuu jechuudhaan innis deebiseef kennaanis lakkii hin xumurre kana miti. Kan biraa maalidha ree dafii natti himi kaa mucayyoo bareedduu buskita fakkaattu san waan naa dhiifteef waan dabarsitee naaf kenniteef baay'een si galateeffadha fanani jechuudhaan kennaa aarsee kennaanis biraa deeme erga inni deeme immoo gaafa cidha kootii miinseessi godhadha jedhee tanani tole moo naan jettaaree jechuudhaan deebisee innis garuu deebii ittiin kennine calliseetuma deeme. Jaalanneenis akkasuma kennaa hordofuu ishee hin dhiisne hordofuu waan kennaarraa waan barbaadu argadhutti isa hin dhiisu aarsaa kamiyyuu kaffalee tanan isarraa wanta barbaadu argadhee jireenya koo jijjiira isarraa hojii kana hojjedhee hin xumuru waan immoo kennaarraa wanta barbaadu argadhu taanaan namtichi kun hojii kana fuudhetti nama biraatti kenna osoo ijji koo laalu immoo nama biraatti dabarsuu hin barbaadu. Kanaafuu akkuma ta'ee tanan isa harkaa fuudha dookumentii kana jechuun ofiin haasofte. Isa wanta hojjechaa jirtu beekte mitiree akkas jetteen isa walii galanii kennaa irratti shira yaadassan. Kennaan na argee narratti bareed nama na hordofsiisaa jira. Rakkoon uumamee jira. Rakkoon maaliin nama na hordofsiisa. Akkamitti sirratti bare anuu hin beeku erga guyyaa saniitii wal arginee hin beeku akkamitti sirratti rakkoo baruu akka ati isa hordoftu beekeree maaliin bartee ati namni na hordofsiisaa jira kennaan osoo shisaggee nama si hordofsiisu ofumaaf si hordofa malee kanaafuu ati itti fufuu qabda hojii kee jechuun deebiseef. Akkas jedhee nama si hordofu san suura kaasitu na erga. Akkam godhee tanan suura kaasee si erga yoo narra arganiyoo na sodaadhaan kaastee naa erguu qabda naa ergisiin jedhee kanuma dubbatee biraa deeme jaalanneenis akkas jette akkamitti haasaa abbaa koo se'ee moo waan ajaja baay'isee bara ani jaalanneen nan beeku edaa ani jaalala osoo ta'e qarshii qofaan barbaada hicciitii kee marri akka na harka jiru. Wallaaltee moo hin dagattee kanaafiyyuu of eeggannoo godhi ani sin maaru jechuudhaan deebisteef inni biraa deemnan. Innis akkasuma adeemsa isaanii walitti dhufeenya isaanii cimsanii jiru waan ta'eef kennaa wajjiniin kennaa akkas jettee gaafatte kennaa waan ta'ee si gaafadha gaaffii wayii na gaafadhu maalinni anaafati walitti dhufeenyi keenya cimaa jirus waluma bira geenye waanuma garagaraa. Haasofnee galla malee waa'ee dudduubee keenya walitti haasofnee hin beeknu mee har'a sin gaafadha waa'ee dudduubee keetii jechuun gaafattee. Gaafadhu maarree maal rakkoo qaba waa'ee dudduubee kiyyaa baruu qabdaa baruu barbaaddaa jedhanii ishii sin gaafadha kennaan eessatti dhalatee eessatti guddatee kennaan nama akkamiitii jechuu gaafatte isheenis. Gaaffii kan hundaa hanqisuma takkan sii deebisaaree naan yoo dandeesse hafuura galfachaa yoo dadhabde immoo bishaan kanatti dhugaa naaf deebisi tole kennaan kennuma kennaan eessatti dhalate isa jetteef immoo kennaan asuma Oromiyaa keessatti dhalate kennaan nama akkamiiti isa jetteef immoo kennaan namuma akka nama kaaniiti nama namummaan itti dhaga'amu nama rakkina namaa dhukkubsatu. Nama gammachuun namaa isa gammachiisu. Waa baay'ee namatti tola. Yaadni kee baay'ee nama gammachiisa. Eenyummaan kee kun akkanumatti itti fufu hin jijjiiramin.
Gaarummaa akkanaa kana eenyurraa dhaaltee? Gaarummaa warra koorraa dachee kanarraa. Dacheen irratti dhaladhe kun gaarummaa gara laafummaa ana bichaa osoo hin ta'in dhala irratti dhalataniif marayyuu. Innillee sirriidha. Namoonni tokko tokko asumatti dhalataniit hammeenya namatti yaadu. Garaan haadhaa buburreedha mitiiree akkasuma ka'a. Kanuma kiyya qofa na gaafattaare ankeetis natti himi kaa jechuun gaafate. Kan keetiin garaagarummaa hin qabu. Tokkuma dachee bakkuma kanatti dhalanne mitiine. Kanaaf wankee wajjin waluma fakkaata jechuun deebisteef. Erga magaalaa kana dhuftee bubbultee turtee jirtaa? Lakkii hin turre waggaa 2 qofa bichaan ture. Ati yoo turte anillee turee jira as keessa jechuun deebisee. Egaa obsee fi kennaan kaa egaa walitti dhufeenyi isaanii cimaatuma jira waan ta'eef egaa kennaanis jaalallee isaa duraa qabee miidhamee ture. Akkasuma immoo obsii itti dhiyaatee walitti dhufeenyi isaanii cimee jajjabeessitee madaa isaarraa akkasumas fayyistee wayii immoo dagachiisaa jirti waan ta'eef egaa akkuma hiriyummaatti wayii immoo akkuma nama kaanitti walitti dhufeessa cimsan malee hanga ammaatti jaalalleewwan walii hin taane jechuudha. Egaa jaalalleewwan walii akka ta'an immoo abdii qabna. Innis miidhamee ture waan ta'eef egaa obsiin immoo nama gaarii fakkaatti jajjabeessitee yaada isaa hundayyuu isaaf hubatte. Kanaafiyyuu osoo jaalalleewwan walii ta'anii akkam namatti tolan jedha akka yaada kiyyaatti. Isinoo maal jettu mee? Isinoo maal jettu? Mee yaada keessan komentii jalatti naa barreessaa. Egaa kutaattaan immoo diraamaan kun maal akka ta'u obsii fi kennaan jaalalleewwan walii ta'umoo akkasuma immoo jaalanneen immoo yeroo mara isa hordofaa jirti waan ta'eef wanta sarraa barbaaddu sana hin argatti moo hin argattu milkoofte moo milkaafu namni yaada gaarii wayii immoo yaada hamaa yaadu hin milkaa'u jechuudha akka yaadde. Hin milkaa'u isheen garuu akka isa jaalatteetti isa hordoftee itti seentee isa balleessu wayii immoo wanta sarraa barbaaddu sana amma argattutti qarshiidhaan itti bitamteeti jechuudha. Kanaafiyyuu jaalanneen immoo hin argatti moo hin argattu wanta sarraa barbaaddu inni akkamitti of eeggannoo qaba nama isa miidhuuf jedhu kan akkamitti beekuu qaba akkamitti of eeggata maaliin beekuu dandeenya kan jennu tokko yaaduu qabna. Mingidee kutaataanu keessatti walumaan ilaalaa hangasitti nagaan tura. Viidiyoo kana like subscribe gochuun akkasumallee isinitti tole share godhaa isiniin jedha. Bye bye. Turtii gaarii naa tura.